Mucaa malaaxaa tokko jira. Yaani warra mataa irraa haade. Almuhim, mucaa wahii haga tume irraa lafaa wal fakkeessu. Wayita mana galu warri mucaa mucaa iyyuu hin beekne. Laakiin "Mucaa gurbaa, maa bootta?" jedhanii ilma isaanii tun haga daaraan fuula isaa irra jirurra. Kan booda mucaa jedhee warratti himata, "Akka baluun jedhe." "Malaaxaan kun maal godhate?" jettee haati mucaa fi abbaa wal qabatanii deemanii himatan. Wayita himatan jaarsota jira akka dingataa, jaarsonni walitti qabamanii san booda mucaa malaaxaallee fidanii, mucaallee fidanii gaafate. "Abboo, mucaa kana maal oofte?" jiranii gaafatan malaaxicha. Malaaxicha kana salawaata buusa, salawaata buusa nabi irratti. "اللهم صل وسلم على نبينا محمد" jedha. Wayita jarri ammallee haasofta salawaata buusa. "اللهم صل وسلم على نبينا محمد." Wayita manguddichi ammallee haasofta salawaata buusa jedha. "اللهم صل وسلم على نبينا محمد" jedha, manguddichi haaree jira. San booda agartanii jedhe, "Yeroo sadiitti aartan" jedheen isin shuuf. Yeroo sadi isiniin jennaan aartanii salawaata buusa. "Mucaan xiqqaan kun," jedhe, "yoo amma naa bahu malaaxa, yoo an suuqii deemu malaaxa, yoo an saayikilii yaabbadhee deemu malaaxa, yoo an gaarii yaabbadhee deemu," gaariin zamana sana hin jiru, "yoo ani gabayaa deemee deemu malaaxa, yoo masjidaa deemu malaaxa, wayita rafullee jecha isaa tan na dura deemu malaaxa, malaaxa rafuu dadhabe. Gaafa wahii qiimitti qabadhee beekaatuma manaa bahi, wayita manaa bahu mucaan kun natti dhufee malaaxaa naan jedhe, lafa sanii wal fakkeesse," jedhee dubbate. Yeroo kana manguddoonni kolfanii jedhe. San booda manguddichi jecha isaa beekamaa san jedhe, akkana jedhe: "Namni ilmi namni warri isaa adaban barsiisin nama ambaatu adaba barsiisaa," jedhee dubbatee jedhama. Jechi sun haga ammaatitti biyya Arabaa keessatti mammaaksa beekamaa ta'e jechuudha. Kanaafuu nama warri isaa adaban barsiisin nutu isintu adaba barsiisa haa jennu nullee. Malaaxaa namaan hin jenninaallee. Isinii galee? Anillee inshaallah rifeensa kana haadachuu fi samuuni kana malaaxaa jettanii ammoo wallaahi wabillaahi isin himee jiru, rabbal kaaba. Homaa isin hin godhu, garuu wal agarra.